Harka fuune akkam jirtu kabajamtootaaf dhaggeeffattoota OGMC gurraandhala 3 oduu guyyaa har'aa kan isin dhageessisu ani Caaltuu Fayyisaati. Qondaalota aboo olaanoon mana hidhaa jiran erga mana murtiitti dhiyaatanii yeroo dheeraa ta'uu abukaatoon qondaaltota kanneenii obbo Tuulii Baay'isaa himan dabalata qabna. Qondaalota aboo olaanoon mana hidhaa jiran erga mana murtiitti dhiyaatanii waggaa caaleera jedhan abukaatoon qondaaltota kanneenii obbo Tuulii Baay'isaa. Qondaalonni aboo kanneen akka obbo Abdii Raggaasaa, Mikaa'el Booran, Kennasaa Ayyaanaa fi Lammii Beenyaa fa'aa mana murtiitti kan dhiyaatan akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2013 ji'a gannaa keessa ture jedhan obbo Tuuliin. Isaan qofaa osoo hin taanes qondaalonni aboo godinaalee irra jiran mirgi wabii isaanii mana murtiitti eegamuufillee poolisiin gadhiisuu waan dideef ammayyuu hidhaa jiru jechuun dubbatu. Himanni irratti hin banamne kaaniif ammoo mirgi wabii eegameeraaf garuu namoonni kanneen osoo himanni irratti hin banamne hin jiraatiin akkasumatti hidhamanii jiru. Qondaalota olaanoo kanneen keessaa obbo Abdii Raggaasaa, Lammii Beenyaa fi Daawud Abdataa mana murtii federaalaa fi mana murtii waliigala Oromiyaatiin yakka kamirraayyuu bilisa jedhamuun dubbatu ogeessi seeraa kun akka seera Itoophiyaatti namni tokko to'annoo jala oolee sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti dhiyaachuu qaba. Qondaalonni aboo olaanoo fi miseensonni paartichaa hedduun garuu erga mana murtiitti dhiyaatanii waggaarra darbuu dubbatu obbo Tuuliin. Kana dura komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa miseensonni adda bilisummaa Oromoo haala seeraan ala ta'een hidhamanii jiran dabalatee kanneen osoo himannaan irratti hin banamiin bakkee garaagaraatti hidhaa irratti argaman biroos hanga himannaan qabatamaan irratti hin dhiyaannetti atattamaan akka gadhiifaman gaafatee ture. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadiimiir Puutiin Jarman waggaa 80 booda irra deebiin taankii nutti ergiteef deebiin cimaa akka ta'u dhaadatan. Bal'ina oduu kanaatiif eebbaa waaqni jira. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadiimiir Puutiin Jarman waggaa 80 booda irra deebiin taankii nutti ergiteef deebiin cimaa akka ta'u dhaadatan. Puutiin akeekkachiisa kan dubbatan qophii yaadannoo waggaa 80ffaa waraana addunyaa lammaffaa irratti dubbii taasisaniin ture. Puutiin waraana biyyi isaa amma Yuukireen waliin taasisaa jirtu kan naazii Jarmanii waliin taasisanii turaniin wal fakkeessaniiru. Jarmaniin gara Yuukireen goruun taankii nutti erguun ishee agarsiisa seenaan ofiisaa akka irra deebi'uuti jechuudhaan Puutiin dubbataniiru. Kun kan hin amanamne ta'ullee garuu dhugaan ifa jirudha. Seenaa keessatti yeroo lammaffaaf doorsifni taankii Leeyopaardii Jarmanii nurraa qaqqabeera jechuun himannaan Jarmanii akka isa aarsee Puutiin dubbateeti jira. Jarmaniin biyyoota lixa humna waraanaatiin Yuukireeniin deeggaraa jiran keessaa tokko. Raashiyaan erga waraana Yuukireen irratti raawwattee har'a waggaa tokko guuteeti jira. Weeraricha hordofuunis biyyoonni lixaa hedduun Yuukireen akka waraanicha qolattuuf jecha deeggarsa maallaqaa hidhannoo meeshaa waraanaa fa'aa taasisaafii turan. Raashiyaan waraanicha yeroo gabaabaa keessatti xumura jettee kan turte yoo ta'u, ta'us garuu akka yaaddeen taaneef Puutiin haasaa yaadannoo waggaa 80ffaa waraana addunyaa lammaffaa bakka duraan Staalingiraand amma immoo Volgogiraad jedhamtutti taasisaniin warri lixaa Raashiyaatti buusaaniitiif kan harka isaanii ni argatu jechuun dhaadataniiti jiru. Keessi waggaa 70 Vilaadiimiir Puutiin kan Raashiyaa adda waraanaatti injifachuuf yaadu isaan waraanni ammayyaa hangam akka adda ta'e hin hubannedha jedhan. Itti dabaluunis nuti taankiiwwan keenya gara daangaa isaaniitti erginu garuu ammoo hammeenya isaaniitiif deebii ta'uu qabu ni deebifnaaf kanas namni hunduu hubachuu qaba jedhan. Dubbii himaan Kireemliin Demetrii Paasikoof jechaan Puutiin kun maal jechuu akka ta'e akka ibsaniif gaafatamanii deebiin kennin hafaniiti jiru. Haa ta'u malee biyyoonni lixaa meeshaalee waraanaa ammayyaa gara Yuukireenitti erguu isaanii Raashiyaan deebii kennuuf akka ishee dandeessisu cufaadhumatti dubbatanii waraanni Staalingiraad kan waraanni addunyaa lammaffaan xumuratti argate irratti loltoonni Jarmanii 91,000 ta'an irratti booji'amanii turan. Waraana kana qofaan loltoonni miliyoona 1 ta'an akka ajjeefaman himama. Guyyaa yaadannoo sanarratti boci abbaa irree Joosef Staaliiniif hojjetame eebbifameeti jira. Joosef Staaliin bara 1924 irraa kaasee hanga guyyaatti du'anitti bara 1953tti gamtaa yuuneenii dursaa turan. Joosef Staaliin bara isaanitti Yuukireenitti beelli akka uumamu taasisaniiru jedhamuun himatamu. Beela lammiilee Yuukireen Holodomor jechuun waaman kanaanis namoonni miliyoona 5 ta'an akka du'an himamam. Yaa'ii baatii kana keessaa Bulgaariyaatti taa'ameen gochaan Staaliin kun yakka duguggaa sanyii jedhamuun beekamtii argateera. Puutiin qophii yaadannoo kanarratti haasaa taasisaniin naaziin waggaa 80 booda akka ka'e himaniiru. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaa har'aatiif qabanne isiniif dhiyaanne kanuma waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.